Nabiyyallaahi Iisaan ummanni nabi imaamni achi tare salaachisuudhaaf wayta imaamni achi tare nabiyyiin dhufnaan nuti nama taanee ergamaa Rabbii fuuldura dhaabbannee hin salaachifnu koottu nuu salaati je'aniini imaamni gadi deebi'e saffaa keessa. Nabiyyallaahi Iisaan maal jedhe? Ani an sadarkaan kiyyallee ka ganda tokkoof ergame, Nabi Muhammad ka addunyaa guutuudhaaf ergame. Ergaan bara xumuraa kiyyallee mii ka Nabi Muhammadi, an ummata Nabi Muhammad jalatti bula malee isin fuuldura dhaabbadhee isiniin hin salaatu jedhee dide bar. Kana Nabi Muhammadiin ati har'a arrabsitu, ka Iisaan ati kiyya jettee faarsitu kabaja guddaa akkanaa kana kennuufi dhageeffadhu gurraa. Nuti takkaa addunyaa kanarraa Islaama Nabiyyallahi Iisaa arrabsu dhageettanii? Mee naaf himaa namni dhageettan. Naf takka ilma sila arrabsu dandeenna beeki. Nu warra arrabaan hin guddatini. Ergamaa Rabbiitti isa beeyna. Qur'aanaatu laa nufarriqu beeyna ahadin min rusulihi nuun je'e malee silaa diqaalaadha isiniin jenna bar ilma abbaa hin qabne. Eessaa dhalte haati eessaa dhalte ilma diqaalaa deemtan olii gadi hin deemtan isiniin jechuu wallaalle nu. Nu garuu beektota. Ergamaa Rabbii Rabbi nuun jedhe. Akkaataa inni itti dhalate Rabbi nuu hime. Takkaa Islaama Nabiyyallaahi Iisaa arrabsu dhageettanii haga isin gad baatanii homa Nabi Muhammad galgala ganame maqaa hitan kana. Nu dhaloota arrabaatii miti. Warra nama arrabsu sanuu warra sirreessu. Nu warra gaafa dhagaa afaan nu kaayan dhagaa san dhiifnee dhadhaa afaan nama kaawu. Akkasitti nu hubadhaa. Kanaafi Nabiin keenna kana. Ijoolleen teenna seenaa Nabii keennaa baradhaa. Bililleen fakkeenya isinii haa taatu. Diin keenna quuqama isinitti haa ta'u. Wallaahi billaahi tallaahi namni sheekaa akka har'a bililleen gubattee haasofte kanatti hin haasawu. Hin haasawu. Wallaahi wa billaahi dhugaa rabbii jechu jira. Nuutu gadiin deema diinii keenna osoo nuti akkanatti lollee fi namni tokko tiisisa tiisifni akkana irra waliin jedhu diinii keenna. Ani gabaabseera namni biraa itti fufa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Viidiyoo bahuudhaaf xiqqoo natti hin tolle sanii fi alhamdulillah wasalaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ustaaz Yaasin abbaa fayyaa galatoomi ulfaadhu wallaahi waan bareedaa irraa nu haasahaa turte alaa kulli haal islaamummaan akkuma ibsame kana nabi Muhammad illee alayhi salaatu wassalaam akkuma ibsame kana isaa ol ibsuudhaaf osoo hin taane hammuma tahe tokko anis ibsuudhaaf yaala jechuudha. Wanni rakkoo tahe walin laaqamne nutu walin laaqamee nutu uffata moofaa fi uffanni haarofni yoo walin makame yookiin Wanna bareedaa tokkoof wanni fokkataa yoo walin makame wal balleessa. Dhadhaaf muuziin yoo walin makame wal balleessa. Nutu ayyaana isaanii jabeessee nageenya biyya keennaa eeyna jennee walin laaqamnee sargii isaanii oollaa, ayyaana isaanii keessa oollaa walit dhufna jechu. Yoo isaan ayyaana lidatii maal jedhan san dhalli keenna, shabaabni keenna seenaa nabii isaa ka nabiin keenna waggaa 1400n dura ummata na booda dhufu jedhanii nuun dubbataa turan san dhiifneeti gama gartanii wanta biraa gama warra isa jibbu warra nabii keenna jibbu wajjiin saahiba taanee gara malee yaane jechuu. Kanaaf tartiibatti haa deebinu, nu mataan keenna mee tartiibatti haa deebinu. Nabii keenna hin jaalanna? Ee hin jaalanna. Afaaniini moo hujiin jaalanna? Hujiin haa jaalannu, hujiin jaalala isaa haa argisiifnu. Nabiin keenya ilaal kaman salaanne kun kama qur'aana irraa waa takka hin beeyne kun afaan qofaan hin jaalanna hin jaalanna Allahu akbar namni akkasii akkas haa ta'u Allahu akbar kanaanii miti hujiidhaan hujiidhaan haa argisiifnu lubbuu lubbuu lubbuun ilma namaa tun yoo ka rasuula jaalattu taate haadhaa fi abbaa keennaa ol namni na jaalattu dhugaan Wanna wanni kamiyyuu isarra caal ani isarra caalee itti argamuu qaba jedhan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Nu warri ammaa kun wallaahi an akka kiyyatti aniin kun aniin amma isinitti haasahu kun nabii keenna hin jaaladha hin jaaladha jedha afaanii. Osoo nabi Muhammad arrabsamuu wayya moo amma sayfii kana yookiin shugguxii kanaan dhoofnee si ajjeefna naan jedhani an nama lubbuu Rasuulaa kennu aniin kun aniin amma isinitti haasahu kun. Yeroma jarri nabii keenna arrabsitee nu tuttuyxee nu laaltee jette ammoo wacuun nurraa hin barbaachisu. Nabii keenna hin jaalanna? Hin jaalanna. Hujiidhaan haa argisiifnu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaafa guyyaa qiyaamaa san warri isaan ofirraa ari'an sun nu akka hin taane jechuudha. Na hin jaalanna jettanii na sobaa turtanii, hawaasa sobaa turtanii, ani isin hin beeku akka nabiin keenya nu hin jenne alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf nuti gadi buunee nabiyyi keenya hin jaalanna, hin jaalanna. Nama isaan tuqe qaamaan arginaan qaamaan waan godhamuu qabu haa goonu. Jechaaf gocha kennaan nabii keenya akka jaalannu haa mul'isnu. Nuti darree yoo taane, namni fakkeenyaaf balbala namaa dhufe tokko sareen yoo jiraatte, sareen saree yoo jiraatte, sareen nama nyaattu, sareen cimtuun hidhamtee jirtu yoo jiraatte, hin sodaata. Hulaa nama sanii dhufuudhaaf karaa itti warra san dubbisee saree san irraa dhoorgan barbaada. Kanaaf nu tuttuqanii nu laalu. Yoo nuti wanyee asumarraa ajandaa guyyaa tokkoof lama TikTok irraa wanyee jenne, isaan waan biraa uuman, ajandaa biraa uuman. Kanaaf nama jagna nabiin isaa yoo tuqame, quraanni isaa yoo tuqame, gochaan jechaan nabii keenyarraa deebisu taanii argamuu qabna. Ummata afaan qofaan sobu Rabbi nun taasisini. Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam seenaa isaanii gadi fageenyaan, akkuma Ustaaz Yaasin jedhe kana, gadi fageenyaan haa barannu. Kitaabni hin jiraa, dubbisa. Afaan hundaan hin jiraa, dubbisa. Nabiin keessan kun kana isaan itti waanyanii tuttuqan kun eenyu akka ta'e, nabiin keenya kun gadi fageenyaan haa hubannu. Maaliif isa tuttuqu? Qoo isa kana arganii hin beekan, maal akka ta'e hin beekan. Waan dhiyoo tana nuu himan tokko, warroonni amantaa biroo irraa yookiin amantaa isaanii irraa gara islaamummaatti as dhufan kitaaba tokko nutti argisiisan. Kitaaba san maqaa isaa dagadhullee jechuudha. Kitaabni suni jalqaba irraa kaasee hanga xumuraatitti nabii keenya alayhi salaatu wasalaam arrabsa jechuudha. Ijoollee xixiqqoo kitaaba san barsiisan, isaan kitaaba san barsiisanii barsiisanii gaafa guddatan irra jibbamaan banii Aadam yookiin ilma namaa Nabii Muhammadiin ta'ee itti argame. Ijoollee akkamaa gootu? Kitaabni sun kitaaba irra badaa isaan ittiin nabii keenya alayhi salaatu wasalaam arrabsaniiti jechuudha. Nabiin keenya nabii ilmaan namaatii miti, beeyladaa miti, wanta hundaaf rahmata qabu ta'u haa hubannu. Seenaa isaanii gadi fageenyaan haa barannu. Kanaaf nama nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam biratti tuqamee rafu, ka nyaatu, ka dhugu, ka asumarratti bahee live waan garagaraatiin taphatu, aboo Rabbi ummata akkasii akka Rabbiin nun taasifne. Wallah, nama howdii isaanii irraa guyyaa qiyaamaa ari'amu ta'uu sodaadha jechuudha ani mataan kiyya akka isinitti haasa'u kun. Kanaaf nabiyyi keenya alayhi salaatu wasalaam seenaa isaanii gadi fageenyaan haa barannu. Warroota afaan dhedheeratu kana bakka isaan argamanitti, bakka qaamaan namoonni itti kalaa'an jiranitti, seera seera wanni jedhamu hin jiru. Seeraan seeraan namni si gaafatu tokko illee hin jiru. Ufii keenya qabnee yoo gaafanne maaltu nurraa bada? Lubbuun teenya nabii keenyaaf kan baane, qabeenyi keenya nabii keenyaaf kan baane, maaliif horanna? Maaliif jiraanna? Eenyuuf jiraanna? Nabii keenya alayhi salaatu wasalaam osoo nuun argin nuuf dubbataa turan, nuuf rahmata yaadaa turan. Nuyi har'a jiru kan hansaraa akka hin taane ummata jajjabaa ta'uu qabna. Keessattuu shabaabni jabaadha. Diiniin keenya kaleellee shabaabaan tumsame, har'allee shabaabaan tumsama, borullee shabaabaan tumsama. Maal jettan, Ustaaz Yaasin? Afaaniti isin qabuu barbaade. Maa inni amma eessa yaa'u itti amma ijoolleen tun eessa abbaa keessanii dhaquudhaaf yaatan amma asirra. Kootaati ol deebi'aa, dhaggeeffadha. Nu jazaa harkaa fi harkatti kafaluu malee namni nuu kafala jennee eenyu takka illee hin jiru. Nu galanni keenya ka ummata Islaamaa namuma harree koobe taane, nama harree koobe dhiitodha galanni jette Oromoo. Bar mana barumsaatitti afaan Oromoo kana as laal, biyyeen isin haa nyaattu. Kottaa amma as jala teettanii waa barreessitan. Afaan Oromoo kana akka inni baratamu mana barumsaa sheeyni nuu godhe, salaataaf mana barumsaati irraa nu ariite duuban dhufte. Mana barumsaatitti akka hin salaanne ka kitaaba kana godhee fi afaan itti godhee mana barumsaa keessa dhaabe nuhi, kama salaataaf immoo mana barumsaa sanirraa ari'amu nuhi. Akkamitti akkana taana nuti? Maaliif hin hinaafne? Warri Harargee Bahaa, galatooma, ulfaadha. Dhiyoo tana quraana warri waaqeffata waliin jettee amma olii gadi lafa dhidhiittu tun quraana gubde, mana isaanii ibiddatti naqanii dirgim godhanii guban. Baga itti. Baga akkasitu nurraa barbaadama. Nu mana barumsaatittis kadhataa taane afaan Oromoo bonyee fi gaafa jarri xaasaa xaasaa farsootiin teettee farsoo ofi guurtu, hayyuun keenya wannaa keessa bulee qubee walii guuree fi bocee fi lafa kaa'aaf. Gaafa achii gadi baate nama nama qubee sanii taateeti mana barumsaatti irraa ijoollee teenya nu ariiti. Warri farsoo dhugaa bule, warri sakkaraa bule har'a gadi yaa'ee akka nama beekumsaa wayii mana barumsaati irraa nu ari'a carraa argate. Nu kana kana kunoo kan itti jirru Harargee lixaa ta'ee Oromiyaa bahaa jechuu kooti. Nu kana galanni keenna kana ila dhageeffadhaa ijoolleen Islaamaa dur irraa kaasee hanga har'aatitti namni addunyaa tana akkatti qabee deemaa jiruun nu ta'uu hubadhaa. Doonii har'a addunyaan tun guutuun itti waan imaltee galaa jirtu nabii keenna nabiyyallaahi Nuuhi ka omishe. Doktorri yeroo jalqabaa Opporoshiina tahee doktorummaa namatti agarsiise. Ka amma faranjiin hantuuta qaqqabdu kanaa miti. Nabii keenna nabi Muhammadi daa'ima waggaa afurii akka opporoshiina ta'an. Namni opporoshiina godhe Jibriili alayhi salaam. Bishaan opporoshiina godhamee fi distiin irraa dhiqamteen samaawaata irraa dhufte. Doktorummaa Islaamummaa fi baqaysuu fi yaala baqaysanii yaaluu addunyaarra olii gad ooftu ka isin faranjii galchitan nu ummata muslimaa nurraan dhufte. Akkasi dhaggeeffadhaa. Saayintistiin addunyaa kanaa har'a qilleensarra geenne, ji'arra geenne jedhan. Nuti waggaa 1444 dura nabiin keenna samaawaata torban keessa taree salaata fuudhee gale. Haleluuyaa. Dhageettan moo hin dhageettan amma? Eh? Akkasi dhaggeeffadhaa. Ka lammata waa'ee har'a addunyaa Yaasiin qoy qoy dhiifama naa godhi ijoollee teenya firtii ittiin goonu maaliif sa'a sooshaal miidiyaan baay'ate kana isaan ni sobaman dhageessee amma gorsa qofa naa kanniif amma ijoollee hanga jirtu sana gorsa naa kanniif narraan garafin jara kaan halleluyaa go ahead itti fixi yalla. Ay, basharaa haa dhaggeeffatanii fi ammas Waa'ifaa addunyaan guutuun har'a ittiin tajaajilamaa jirtu nama beekumsa qabu nama islaamaattu addunyaa tanaaf gubaache nu nama islaamaati waa'ifaa waa'ifaa irratti fa'i eessa jira ummanni hin jiru bar ummanni mana ragada jira gaafa nuti waan kana mara dalayne caffaru jira biyyi alhamdulillah kana hunda dalayne addunyaa kanaaf gabbaan xiyyaara sama irra balali'aa jiru ka har'a addunyaan tun guutuun kaan ittiin wal loltee kaan ittiin biyya feete imalte kana Abbaas binu Farnaas nama jedhumutu yeroo jalqabaatiif xiyyaara kalaqe ulamaa'a Islaamaati beekaa Islaamaati bishaan itti dhugaa akkasitti isiniif haa galu naa qabadhaa isiniifin Wallaahi tarreessa. laaziim wallaahi qoy qoy guutaa akka qofa qoy itti fufi itti fufi dhufe qoy. Hayyee isiniifin tarreessa. Nu ummata Islaamaa mee dura nu baradhaa nu baradhaa addunyaa kanarraa namni Qabeenyaan tokkoffaa addunyaa kanarratti qabeenyaan tokkoffaa namtichi dhiyoo tanaa ka amma addunyaa irratti qabeenyaan tokkoffaa jedhan kun warra amma lubbuun jiru keessayi. Ustaaz Yaasin, Warra qabe eh. awwala irraa irra nu deebii siin jedhaaran, awwala irraa irra nu deebii jedhaaran warri amma dhufe. Ustaaz Yaasin qoy oggu takka oggu takka qoy. Gartee kun ammaa maali? Qur'aanaami? Kalimaata Akka rabbi. Wallaahi waqsaman billah kunoo maqaa rabbiitiin hin kakadha. An ustaaza agare tiktok kanarratti darasaa agare nama akka keetii beekaa saayinsii irraayis qur'aana irraayis beeku wallaahi maqaa rabbii natti natti haa ta'u no dhaloota ammaa keessaa wallaahi agaree Follow ni beeku. godhaanii marti keessanu. Wallaahi laazim agaree hin beeku. Maaliif taarika kana amma An amma akkan as jiru kanatti waanin an irraa beeku jira waanin an irraa hin beekne jira. Maasha Allah tabaarakallah. Allah yaziidak ilman, umran, wa sa'aadatan. Aboo Rabbiin gartee laal. Du'aayi naa godhaaf anumaa takka hin jiru wallaahi laaziim. Nama generationa umrii mucaan gara an amma an isarra guddoodha. Really wannin isin himu an isarra guddoodha. An umrii 25 seenutti hin jira. Garuu maasha Allah tabaarakallah inni quxisuu kiyya ta'ee ilmii narra beeka. Ustaaza Beena wallahi garuu rabbiin itti si haa ida'u ammallee kitaaba kitaaba irraa warra barsiisa umrii dheertu si haa kanu wallahi eebifame duniyaa akhiraatti gartee rabbi waan jaalatte guututti kun fayakuun siin haa ja'u fixadhe maasha allah tabaaraka rahmaan ijoollee tiyya naa Galatoomi gorsi obboleettii tiyya. naa Galatoomi. gorsi sirriitti ijoolleen ni baratti ni baratti naa gorsi iznii rabbiitiin haafiza haa taatan haafiza haa ta'an iznii rabbiitiin maasha allah tabaaraka rahmaani. Masha Allah. Galatoomi galatoomi inshallah nu wallahi dhaloota bareedaa kana qabna ilmaan nabi muhammadi warra inni nuuf bu'aa ture sani inshallah ittiin isinii deebi'a abbaa qabeenyaa addunyaa kanaa ka har'a jiru kana miti ka yeroo dura waggaa 900n dura abbaan qabeenyaa qabeenya inni wali qabe ka islaamaa hanga har'aatitti abbaa qabeenyaa saniin addunyaan tun guutuun dorgomuu dadhabde mee asuma beetti Itoophiyaa keessatti nama akaafaa tolche naa himaa mee. Yeroo jalqabaatiif namni akaafaa tolchee akaafan tajaajila guddaa qaba biyya keenya keessatti. Baadiyaan ittiin akaafatti. Warri baadiyaa ittiin dalagata. Mana ittiin namnummaan Itoophiyaa keessatti akaafaa tolche eenyu eenyuun naa himame. Ulamaa'ii Islaamaa beekaa Islaamaa mootii abbaa Jifaari. Allahu Akbar. Namni akaafaa akaafaa nuti itti fayyadamnu kana tolchee gadi baase abbaa Jifaari. Ustaaz Akkasitti Yaasin quba qabaadha. har'a laalaa Oh. oolle meeshota isaanii kana har'a kun amma sa'a tana magaalaa Jimma keessan jira. Laalaa oolle meeshoti isaan ittiin kan waraanaatu jira, kan akkasuma meeshaa takkaa nuti jaanan argin bakka tokko walii qabanii seenaadhaaf ka'anii jiranii kana laalaa turre. Allahu akbari. Saa itti Allah. Hayyee, hayyee, inshaallah. Mee kanaaf obboleeyyani, mee sila eenyuutu nu durse jettanii yaaddan? Eenyuutu ummata islaamaa kanuma kamiinuu, fakkeenyaaf qura bishaan bishaan diimaa fi adii wal bira deemu osoo wal hin tuqne addunyaan dhiyoo tana qorattee bara 19 keessa qorattee qorannoodhaan dhiyeessite.